Waan na mudate anaaf Rabbitu beeka. Waa hunda keessatti immoo Rabbiin obsa isinii haa kennu. Wallaahi wanti na mudate waan addaa. Garuu immoo obsa qaba. Rabbii obsa naa kenne, alhamdulillah, waan hangana jedhamee na mudate. Rakkoo san keessa darbee har'a ga'e. Booddee harkatti hin galadha jedhee yaade. Garuu wanni godhamu hin jiru. Isarraa kan ka'e maatii sunillee iddoo tokko na kadhataa turan. Ergi erginaan jechaa turan. Baankii si ergina maal maal jechaa turani. Ani hin didee, ani mallaqa galee asitti sharamne as wayya jedhe akkasitti jechuudha. Qabeenyi kiyya guutuun, alhamdulillah, Rabbi fayyaa naa kennetti qabeenyi kiyya san guutuu keessa garuu, alhamdulillah, paasawoortiin kun qofti na duuka gale. Akkaataa isinittan himan jechuudha. Akkitti uummata si bira kaayan alarraa dhufee isin jedhan, obboleeyyan kee, dhagaa dubbii kun barumsa isinii ta'a. Yeroo alarraa dhuftan namni keessan yookiin immoo ijoollee naannoo Finfinnee warroota taaksii dalagan, ijoollee keenya afaan Oromoo danda'an malee, dhugumatti jechuudha, jireenyi biyya kanaa baay'ee ulfaata lafa kanarratti jechuudha. Isinii hima, ani gaafan galu bilbila sadi'iin gale. Bilbila sadi'iin gale. Bilbila tokko yuutuubii kan ittiin hojjedhu iyyuu, bilbila lama tirfii bitee waa tokko isiniin jedha. Haasaa kiyyatti isin deebisa, kun haasaameen dhumu. Gaafan kana maal isinitti fakkaate? Dubartiin lamaan tuni si bira ta'an, makiinaa manaa si fidani, dursaa gaafa sitti dhufan harka si qabu, harkuma kana yookiin carqee kee kana haa ta'u, gaaf ka'anii makiinaa si seesisan fuula kee kana guutuu si sukkumtu. Dubartiin sun akkasii akkana jedhanii si qaqqabu. Ati nama haadhaaf abbaa kee bira jirtu jettaa waan takka hin shakkitu jechuudha. Wanna takka jararraa shakkitu, si haasofsiisu. Ani hojjetaa mootummaati jedhe. Isaan ka uffatanii deeman jechuudha, karbattaa uffatanii deemu. የመዳም ቅመሞች shamarran biyya Arabaa jirtu hundi keessanuu viidiyoo kana dhaggeeffattanii jirtu. Asumarraanillee Munaatuuf jechuun mana ishii dhaqaatii jajjabeessaa. Obboleettiin teenya tun akkuma anaa, akkuma isinii biyya Arabaa kana hojjechaa turte jechuudha. YouTube chaanaalillee guddaa qabdi turte. Ani yeroo dheeraadhaaf yuutuubii ishiit irratti maaf hin hojjenne, maaf yuutuubii haarawaa bantee, haarawaa irratti dadhabuu maaliif barbaachisee, guddaa irrattis hojjechaa xiqqaallee yoo guddifatte wal biratti hojjechuu maaliif hin dandeenye jedheen baay'ee yaadaa ture jechuudha. Bilbila isheellee keessan hin qabuun ture, keessan hin dubbisneen ture, rakkoo ishii wannan beeku hin qabu. Garuu immoo gizee yuutuubii ishee xiqqaa kanarratti gadi dhiistu, guddaa immoo maaf irratti hin hojjechiifne jedhee yeroo baay'ee gaafii natti uumee ture. Har'a garuu gaafii kiyyaaf deebii gahaa argadhee jira. Asumarraan shamarran keenya hundi keessanuu, hundi keenya biyya ormaatti nafnu takka takkaan guyyaa eegganne ni galla jechuudha. Yeroo gallu kana immoo mudannoon obboleettii keenya mudate kun akka nu mudanneef wanta gochuu qabnu gochuu qabna jechuudha. Obboleettiin teenya tun Munaatu akkuma keenyatti gola ormaatitti hojjettee, gubattee, ol jettee gadi jettee, birrii amata tokkoo yookaan birrii waggaa tokkoo qofa gara biyyaa ergitee, kaawwan galee tanan sharafadha jettee asitti harkatti qabachaa baatee, meeshota ishee hundumaa wanta asittis bitatte maallaqas walitti qabattee, amata 2 wanta biyya ormaatti hojjette fudhattee deemte. Garuu inni kan ishii hin taane kan namaa ta'e jira jechuudha akkuma dhageessanii. Ikaa kan saammamte Boolee keessatti saammamtee jirti. Baay'ee nama gaddisiisa. Kan kun nama hin gaddisiisne wanti biraa wanti nama gaddisiisu hin jiru. Namni qabeenya guutuu dhabu jechuun baay'ee nama gaddisiisa. Garuu haa ta'uti immoo qabeenyi hojjetee nama hin fidu, namatu qabeenya hojjetee fida waan ta'eef obboleettiin keenya kun uumaa miti, qabeenya isheetti ni deebiti. Amma nuti bira dhaabbannee jajjabeessuun immoo nu barbaachisa jechuudha. Nuti akkamitti haala kamiyyoo jenne viidiyoo ishee yeroo yeroodhaan gadhiiftu like, share gochuudhaan ishee jabeessuun dirqama namummaa nurraa eeggamudha. Akka deebitee biyya ormaa hin dhufne, jabaattee chaanaala isheetii irratti akka hojjettu hamilee ta'uufii qabna. Linkii ishii as jalaan kaa'a. Hundi keessanuu linkii kana gadi tuquudhaan maamiltoonni kiyya jechuudha. Maatii ishee ta'aafiidha. Isiniin jechuun asumarraan kabajaan isin gaafadha. Isatti aansuudhaan obboleettiin keenya kun akka nama kamittuu biyyatti kan galte yoo taatu. Saamtuun Boolee keessatti qabeenya ishii guutuu saamtee haala itti saamamtillee nu ibsitee jirti. Haalli ittiin ishee saamamte Boolee keessatti kan nama saamu shamarran dubartoota jette. Dubartoonni kun maal godhu? Akkuma nama si gargaaranii miskiina fakkaatanii, yoo Shawaa ta'an Arsii sitti himatanii, yoo Arsii ta'an Shawaa sitti himatanii, yoo Wallagga ta'an Jimma sitti himatanii, yoo Gondor ta'an iddoo biraa sitti himatanii, akkasitti iddoo isaanii osoo hin taane iddoo biraa sitti himatanii, gara kaan waan si gargaaran fakkaatanii, akka ati biyya ormaatii galte beekanii, akka waan ati marartee wasitti fuula kee qaqqabanii, qaama kee qaqqabanii. Gizee isaan qaama kee qaqqaban, gizee fuula kee qaqqaban, isaan harka duwwaa hin jiran. Kana wanni beekuu qabdan, obboleettiin teenya nu ibsiteetti, harka duwwaa hin jiran. Wanti harka isaanii san keessatti waan godhatan godhatanii jiru jechuudha. Yeroo isaan harka isaaniitiin isin tuqan, yeroo isaan harka isaaniitiin isin qaqqaban, isin bakka qaama keechan of wallaalaa deemtu jechuudha. Saniin booda makiinuma isaanii keechatti si seessifatu, meeshaa keetti si fudhanii, si seessifatanii, Boolee keessa si baasatanii deemanii, kara ati deemuu barbaadde sun taane kara biraa si faallessanii, si laatuuf hin beektu, karama biyya kiyyaatan deemaa jira jettee yaaddaa, karaa irratti si gatanii, qabeenya kee guutuu sirraa fudhatanii, karaatti si gatanii, qabeenyatti fudhatanii qajeelu jechuudha. Asii yoo galtan adaraa keessan taaksii hin qabatina. Tokkoffaa irratti maatii keessan, maatii siraatan sin eegu, maatii keessanitti himachuu qabdu gaafa asii galtan. Inni tokkoffaan maatiin keessan sun jechuudha. Yeroon sanaxalee jira, bari sanaxalee jira. Nama beeku, abbaa beektan, makiinaa taaksii biyyarraa jechuudha. Biyyarraa, iddoo dhaloota keessan sanirraa maallaqa kaffaluun maallaquma waan ta'eef, iddoo dhaloota keessan sanirraa taaksii aga Booletti qabanii fidanii, taaksii manaa dhufee manatti siin galchu qabadhaa koottaa jechuudha. Ijoollee baay'een amma haala saniin galaa jiru. Taaksuma qaxxituma biyyarraa fidanii dhufanii qaxxituma galuu jechuudha. Kanarraan kan hafe amma mudannoo kana, anis mudannoo Boolee kana nan qaba. Warroonni aga ammaa takka galtanii hin beekne jechuudha. Takka siruma gara biyyaa galtanii hin beekne, barumsa guddaa isiniif haa ta'u jechuudha. Boolee keessatti maal siin godhu seetanii? Isinitti dhiyaatu jechuudha. Tokkoffaa maallaqa qabattanii yoo galtanii, maallaqa isinii sharafna, maallaqa fiddanii dhuftanii, ani nan sharafaa, fiddanii dhuftanii faa isiniin jedhanii Boolee keessatti isin gaafatu. Isin maallaqa kan harkaa qabdan yoo ta'e, hin qabna, harkaa hin qabnan jedhinaani jechuudha. Maallaqni iddoo sharafamu qaba waan ta'eef, jarri hattuudha jechuudha baay'inaani. Akkasumas immoo jarroonni hattuun kun yeroo deeman hattuun fakkaatan jechuudha. Uffata babbareedaa uffatanii, suufii uffatanii, karabaataa godhatanii, bakka abbaa qabeenya fakkaatanii deemu malee hattuu fakkaatanii yookaan warroota nama saaman fakkaatanii hin deemanii. Yeroo isinitti dhiyaatanii isinitti dubbatanis immoo jarri hattuun fakkaatanii jechuudha. Yeroo isinitti dubbatan waanuma isin yaadanii isinitti dubbachaa jira waan isinitti fakkaatuu fi bakka dhugaa isinitti fakkaate fudhattu jechuudha isin immoo. Kanaaf jechuudha, wanta kanarraa jabaadhati of eegaa isiniin jechuu jaaladha. Gizee galtan sirriitti of eeggannoo godhadhaa jechuudha. Immoo gizee ta'uu baate immoo taaksii dhuunfaa osoo hin taane taaksii mootummaa qabadhaatu deemaa jechuudha. Gara mannahaara sin deemna jettanii maatiin keessanis taaksii malee yoo kan dhufan ta'e, taaksii nama lama, nama takka feetu osoo hin taane, taaksii bakka nama baay'ee fe'u jechuudha. Ayiruufii loormaan ayiruufiin hin jira, ayiruufiin nama 10, nama 8 fe'u ni jira waan ta'eef, ayiruufii san qabadhaa malee taaksii xixiqqaa nama lama, nama sadi feetu san hin qabatina jechuudha. Inni sun makiinaa hattuuti. Qabeenya keechan saamamtuu sinin jechuu jaaladha. Baay'ee ulfaata, dhugaa rabbii, ani qabeenya koo harkuma kiyyaa fuudhee hattuutti kenneen jira jechuudha. Maaliif jennaan, ani inni hattuu ta'uu isaa hin beekne. Loormaan namatu meeshaa natti ergate. Yeroo meeshaa natti ergatan kana ani bilbila yoon dawwalu sinin soqa. Kanaaf jechuudha, hordoftoota keenya, of eeggadhaadha. Qabeenya hojjetattanii biyya ormaatitti gubattanii fiddanii akka hin saamamne, yeroo galtanii sirriitti of eeggannoo cimaa godhadhaa isiniin jechuun jaaladha. Wanti obboleettii keenya irra ga'e kun isinirra akka hin geenye barumsa guddaa isiniif ta'a. Namoota hedduudha, ijoollee hedduudha Boolee keessatti kan saamamaa jiranii. Ijoollee hedduudha jechuudha qabeenya isaanii biyya ormaatitti. ormaatitti gubatanii fidanii kaa shaanxaan keessa waa hedduu godhanna kaa bilbilli jira, akkasumas warqii kan bitatu jira, uffannis maali yoo waan fedhes ta'e wanta biyya ormaatii galatanii yoo nama jalaa badu nama guba jechuudha. Kana hunda gaafa dhabanii kana bichaa miti kan obboleettii keenya Munaa kan garaana nyaate maallaqallee biratti qabachaa turte galeen biyyatti sharafsiisa jettee isa hundaayyuu dhabdee wanti ishii mudate isin hin mudatin isiniin jecha asumarraan illee ishiillee seenaatii jabeessaadha. Subscribe godhaa fi like godhaa fi likeiin keessan subscribeiin keessan ishiidhaaf immoo hamilee ta'a, kan dandeechan immoo share godhaa fi isiniin jechuu jaaladha. Wal bira dhaabbachuu wal guddisuun immoo aadaa haa godhannu. Nama tokko kan nu jalaa kufe kaafachuun dirqama keenya jechuudha. Keessattuu ijoollee biyya ormaatti madooftee gola ormaatti hojjettee galte lammata immoo boolee keessatti madooftee isheentu nama madaa guddaatu isheetti dhaga'ame. Dhugaa ani dubartii cimtuudha, baay'ee gobaziidha jedheen ishee furadha. Qabeenya muluu dhabdee har'a dhaabbattee bakka duraatti tan deeba jettee dandamattee hojjechuun ishii baay'ee cimtuudha jedhee tan ishiin furadha. Innaa Waaqayyoon ishee haa jabeessu, obsa isaa kennuu fi dhugaa ni ulfaata. Odoo ana ta'ee hoo osoo an akkana ta'e akkam maal ta'a laata jedhanii kan ishee mudate kana bakka ofii buusanii ilaaluunis waanuma namarraa jiru. Akkas isin jira obboloota koo, gizee biyya galtanii of eeggannoo cimsaadha, of hin gatinaadha, of hin dagatinaadha. Biyyi keessi amma haala jijjiirrattee hattuun haala jijjiirrattee deemaa jirti. Ani viidiyoo koo asumarraa nan goolabaa, waan wajjin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa jecha warroonni mana keenya faarawaa taatan immoo like, share, subscribe gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaatii nu jabeechaa isiniin jenna. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Bye bye.